Haa tiisu, ana haalii kee garteetiniin kas dhiiftee biraa baate kanallee Rabbi sii haa tiisu, imaanallee Rabbi sii haa kennu, taqwallee Rabbi sii haa kennu. Akkas inshaallah. Nu jajjabaadhaa hundi keessanuu, keessattuu iyyuu ijoolleen Arbaa Guugu taatan itti aanuu qabdanii inshaallah. Wannumti Baaban Nuuraddiin akkatti dhimma kana akka ol mul'iseetiniin akkanatti sadarkaa kanaan gaheetiniin jedhelleen isa itti faajetiniin saniif inshaallah isinillee barakadhaa, ulfaadhaa, galatooma. Ayyee ayyee, kalaas, inshallah bakka isinin dubbisa inshallah. Ayyee taate. Birri Gabaan qarshii 10,000, kuma meeqa jettee? Qarshii 2000 galchee jira. Maasha Allah. Rabbi sirraa haa jaalatu. Rabbi sirraa haa jaalatu. Guddaa ofii qabu Rabbi bakka sii haa buusu. Sabaan. Okay, ishee saartuu dubbadhu. Namni biroollee guys, warri jala kana jirtan lakkoofsa takka takka barreeffadhaa, ol isin galchaa, niyyaa keessan niyyattan. Dhageettanii riyaan amma birrii 20,000 Itoophiyaa isinii galcha boru inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tana sirra barbaanna bar, tanaaf gurri nu hohooqatee Obboleeyyan isii fakkaatu, hiriyaan isii mootuu akkasii. Rabbi si haa milkeessu, Rabbi sirraa haa jaalatu. Rabbiin gartee tiniin bakka ati irraa baaftee tiniin jette kana barakaa Rabbi bakka sii haa buusu. Duniyaa kana caalu, duniyaa guddoo kan hin dhumne, kan hin hir'anne Rabbi bakka sii haa buusu. Inshallah. Inshallah. Akkasi Ayyaa sagantaan lafaatee keessan si erga yookiin lakkoofsa kan keenyaa ergi yookaan immoo karaa yaalaatiin boru si dubbisaa tole ganama jechuu Rabbi. Taate rakkoo hin qabu ishii jaalladhu. Akkaawuntii as jalatti Abdusalaam isinii barreessa inshallah. Akkaawuntii qabadhu, kun jala kana akka barreessaadhaan Najjaashii Masjid kan jedhu. Salaamu Abdusalaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi Abdusalaam wabarakatuh. barreesse. Jirtanii waan ofii akkami? Jirra ammoo. Welcome Ifnaan. Jira alhamdulillah. Wuddee waan irra jirtanillee hin agarre, sheerna irratti godhamnaan waan ol seene. Mee waan irra jirtanillee naa ibsaati inshaallah. Rabbi kheyraa godhu, wajjuma jirra. Wallahi qarqaarsa masgiidaa irra jirra. Masgiidni kan itti argamu Arbaa Guugu keessatti argama. Masgiidni sun yoo xiqqaateetiin jedhe naannoo waggaa 5ti jechuudha kan ijaarsaaf karoorfamee ijaaramuudhaaf wanna jedha osoo jedhaa jiru, bakka hin beektan rakkina nageenyaa naannoo san jiru jechuudha. Naannoo shirkaa san wannoo san rakkina nageenyaa nama waan jiru hin beektanii. Akkasuma jechuudha namoonni hedduun osuma masgiida kanaaf deemanis, osuma masgiida kanaaf dadhaban, namoonni kan hidhaman illee jiranii, wantoonni garaagaraa kan irra gahe. Gatii kana ta'ee fi amma masgiida san abbootiin keenya, haawwotiin keenya qorraanis roobaanis ala dhaabatanii salaatanii, masgiidni sun baajata guddaa gaafatee saniif lafarra deemaniitiin qara dolche bakka inni wali guuran sanuu dadhabanii, amma ka hawaasa keenya, obboleeyyan keenya gara keessan kana gara miidiyaa as dhufan, alaa manan nu galchaa, nu bira dhaabadhaa. Inshaallah ka ani Hunniti keessan isinii, hunniti keenya isinii isiniin jechuu jira, wanni asitti isin biratti argamaniif jechuudha. Abshiri waan ofiiti yaa ani waan rabbiin naa laaffisirraa nan hirmaadha, asumaan immoo isheen ni beekanii waatu harkaa na qaba. Wallaahi baay'isellee himachuu hin barbaannen ture. Anillee dhalattuu Arba Guuguuti asumaanuyyuu. Lafchuun waanumaaf deemaa jira. Kunillee waggaa 10n dura ustaazatti himee jira. Waggaa 10n dura masjiida ijaaramee tanaan lallabduu masjiida hin qabne wayiitu jira. Naannoon sun immoo naannoo duraan shirkii waan adda addaatti dalagamaa ture. Amma immoo sagaleen akka naffanamne sagalee nu haa bitamu jedhanii, wallaahi 300,000 naan jedhanii luulan na gaafatee turte, haadha faatee itti dhiibbataa jira. Ennaa sitti illee himuudhaaf waan ati xiqqaateen ture dura jechuudha. Sheekanii mana naa banaatii waan tokko naa dubbadhaadheenii dheengadda Haliiman tan haati irraa armii taatiin beeytami. Isii wajjin sheeka qaxaranne turre, yoo duraa qaxaroon teenna har'a turteeyyu anillee xiqqoo busy ture, amma alaa hojiirraa galaa jira. Wallaahi Rabbi keeriyaa godhu, kan amma ati jettu kanallee itti nunuman hirmaadha. Sunis sinqii tiyya taboruuti. Kunillee immoo sinqii tiyya taboruuti. Inshaa Allah Rabbiin keeriyaa godhu, si wajjin jira sin jedhan tiyya. Waan danda'e irraa nan hirmaadha. Lama waan harkaa na qabduufi wallaahi. Isa kana ndoom Ramadaana dura jedhee tanaani lubbuu na qabdeeyyuu, garuu ani ittiin hin beeku, nama kanallee beektaa hunu Rabbiin alhamdulillah si bicha na barsiise malee ani nama miidiyaa akkasuma hin beeku. Na mana Haliimatitti dubbannee turre, har'a isheen nu qaxaranii turanii iyyuu jechuudha. Odoo Rabbi nu laaffisee waan xiqqollee taatee hankaan ofii kiyyaatti guutee bita kan jedhu waadaa seenee turee dura. Akkasiiti kan ati harkaa qabdullee amshiir si waliin jira sin jedhan maatiyya. Abshir abshir, akkas inshallah sagantaan keenya itti fufaa obboleeyyan kiyya. Lakkoofsa 8 barreeffadhaatii ka jirtan immoo yaada qabdan nu hirmaattanii inshallah. Ka itti aanu immoo lakkoofsa 8 nu barreeffattan jala warri niyyaa qabdanii. Wanni irra jirru qargaarsa masjiida Najjaashii magaalaa Abboomsa Arbaa Guuguu keessatti ka argamu aanaa Martiidhaa jechuudha. Inshaallah akkasi. Namni muuminaa khayrii bakkuma itti dhufee fi yeroma itti dhufeetiin hin jedhetti raawwata. Bakka san hin beeku hin jedhu. Inshaallah masjiidni ka hunda keennati, mana garteetiniin hunda keenna bakka bu'uu danda'u. Nullee waan achi taanefi malee, hiretuuyyu bakka san nu kaahe malee, masjiidni birallee yoo itti dhufne bakka hundattuuyyu nu bakka bu'a waan ta'eef, inshaallah akkas sagantaan keenya. Okay, galatoomi Ummu Ifnaan, ulfaadhu. Saartuu, dubbadhu mee. Assalamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hundi keessanuu? Jirra, galatarra. Family, warri gargaaruu barbaaddan lakkoofsa takka takka barreeffadhaa, ol isin galchaa, yaada wanna jettan. Okay, akkaawuntiin kaazala jiru kana masjid. Ee, akkaawuntiin kan jala kana barreessaa jiran kana. So, du'aayii barbaadaa, keessumallee akaakayyuu kiyyaaf karaa fuula rabbii ka deemanii, akkasuma abbeeraa kiyyaaf du'aayii naa godha. $500n galcha. Takbiir. Eessa jirta, Saartuu? Bakka doolaarri jiru jira. No, wallaahi qoosutti hin jiru, eessa jirta jechuu barbaadeeti. Ani Ameerikaa jira. Kalaas, iluu irratti Zelle godhi yoo wanna jetteet hin jettee, iluu Zelle iluu sii kenna. Hidhii. Eessa lakkoofsa Ergi, ergi. isaa? Ergi, yoo busy hin ta'in maal goote? Har'a erguu dandeetta, har'aa bor? Sila Ha? hin danda'u, silaa Zelleiin naa salphata. Zelleiin naa salphata. Ayyee, follow sii godha, sii erga nambara kiyya. Yaa, nambara iluu akka Follow deebisu keessan sii erga, qoy dubbadde. Follow deebisii fi iluu saariyyee. Ishi keessa seenee ilaala. No, dura asiin follow godhi, keessa si keessaan messageiin isaa akkasii dhufuuf asiin follow godhi. Asiin follow gootu malee keessaan messageiin siin dhufu. Taree jira kana jala. Sii ergee jira bar. Okay. Maqaa innuu sii fidaa, nambara sanatti galchi. No, follow si gootu malee si argatti ta'e iluun beekne. Okay, follow godhee jira amma. Meeqa jette? 200,000 jette? No, $500 jedhe. 500, $500. Ammuma dabarsa. Na birallee 50 wayittu taafte jira, na erga dhuma dabarsa akka. Maashaallah, maashaallah. Saartuu tiyya, galatoomishii qaalii tiyya, Nu ulfaadhu. nu galmeessaa, nu galmeessaa tana, nu galmeessaa. Du'aa isii goosisaa shaalla bakka takkatti walitti. Gaafa biyyi nagaa argatte muneessa moo maal jettan sana irratti street wayii maqaa kee goona shi. Taate. Maal jenna? Jalqabaan 500 nu seene gaa 500 amma. Ee, wallahi haa ulfaattu. Keerii guddaan tokko qabu. Obboleettii ya Rabbi muraada si haa guutu. Mooraalii nutti godhaa jirti. Aamiin jedhime, aamiin jedhi saartuu. Gaafa agartee mooraaliin nama dhaamillee, yaa Rabbi mooraalii si haa kennu. Meejayoon tun agartee $500 jette, yaa Rabbi. Badaati har'a akkam taane jennee iyyuu bara ila bara wallaahi iluu kiyya bara kana taane si badaa, akkam taane, akkam henna, akkamiin galoonna, akkam dubbatoonna jenne, garaan nu harxaa jedhe, yooma agartee isiiti hoo sheeka. Maashaallah. Ha? Wallaahi. Yooma Akkam nama gammachiisa. tanaan nuyi maraafna, wallaahi. Aboo, Rabbi waan isii haa dubbatu. Yaa Rabbi, waan isii haa dubbatu. Yaa Rabbi, mijawoo tana nu milkeessi. Yaa tokkicha kiyya hoo, mijayyoo tana yaa Rabbi na milkeessi. Bakka isiin jirtuu fi ganda isiin jirtu keessatti na teessoo si gaafadhee, yaa Rabbi na dhagahi. Duniyaan isii walaa hortu, yaa Rabbi na dhagahi. Duniyaan isii makkiyaa haati qabeenyaa agarteetiin kana Oromoo dhayitee Asallaa 10,000,000 murte. Jimmaan dhayitee 5,000,000 murte. ta'e. Qabaattuu akkasii Agartee Rabbi si haa qabaattuu akkasii Rabbi si haa taasisu. Amiin. Arjaa akkasii Rabbi si haa taasisu. Amiin. Isin hundi keessa warri taabii fi sheerii nu godhaa jirtan. Amiin. Sharriin isin bira gahini, dharti isin bira gahini, waanyoon isin bira gahini, ta hireen jallatte hiree Rabbi isin haa qayyartu. Amiin. Taabii nu godhi, Amma- sheer nu godhi, amma immoo- mubaarak eeshi. Amma wanni goonu sagantaa kenna iluu fi nuuraddiinii takka kenninet Bakka. haadha faaxetii kenninet nuuraddiinii kenninet Jarri sadeen haa dhageeffannaa akkamu. nulleen hin affeeramna malee hin affeerru gana. Waan du'aa'ii Ani amma dalagaa jira. Saartuu. itti fufaa isin. Eega goote oluma guuti 100,000 maal goota ree maal goota 90,000 wayi jala didde. Haadha Faaxe. Oh, Anilleen birrii 10,000n galche Itoophiyaa. Wow, maashaallah, maashaallah, ulfaadhu lafeetiyya, ulfaadhu. Ulfaadhu. Du'aa naa godha. Ulfaadhu qaaliitee. Du'aa Keessaan isin si haa dubbisa. godhan. Yalla ishi fooloo si godhee jira. Ofirran tursiisin ofirraa ergi ishii. Boruun galcha boruun galcha. Yaani Kuweeti boru iidii maal isantu jira yoon Kuweeti jira beektaa? Mee qoy dawwalee Boru gaafadha. wannoodha boru wannoodha iidooxanii. Kamsaa fi harbaa Yaa boruu boru galcha. iidooxaniidha. Yoo dallaalli garuu ni galcha wannoodha. Eshi bakka Iidooxaniidha baankiidhaan gaafadheetiin yoo baankii ta'e malee karaa kaaniin galuu ni dandeessi. Okay, eshi. Okay, galatoomii. Haadha Faate 2,000 galchanii narra ergan hin beeku an abbaa isaa. Ah, okay. Taate ishi galatoom. Okay, ishi. Mooraali qarqaarsa qabaa deemi amma baabaa Nuraddiin. Abdusalaam dhiisee an maal beekaanin? Barreessaara bare ka dhumaa kun eenyu meeqa akka jedhe bichaan dhageenye. Jattii ku'eettan. 10,000 jette. Himaa deemuu qabda akkasi guuraa deemu qarqaarsa akkasitti. Okay. Bareeda. 10,000 jette, 10,000 jette. Ta $500 tun gara 100,000 jala. Wanti afaaninatti mebboo annaa garuu dideen. Akkaawuntii immoo Keessa naan ergine amma naa ergisiin jedheen ergine. Akkaawuntii qabadhu yalla sitti himaa. Godhi itti gattu itti ga ergi koppi mo godhi. Hoosii ergina. No, akkaawuntii wannoo rakkatte akkaawuntii laal 1045 jedhu. Sitti ergaa keessa. 1045. 104.